irraa mul'ata bakka ragaa. Goonni ni jira kunoo har'aa kan seenaa faana dhahee dhaqa dirree qabsoo haqaa. Kan kayyoof okkoluu bakka farsoo hin oolu. falkaniif Kaayyoo isaa milkeessuu falkaniif guyyaa bololuu. Kayyoo galmaan gahuun hedduudha ulfaata. Ittis beelawee ittis rakkataa. Rakkoon yoo duubatti hin hambiftu bal'ina fuuldura isaatti ilaallata. Yeroo hojii hojjetan mudannoo keessa hin dhabamtu. Kan hojjetu malee kan hin hojjennetti mudannoon hin argamtu. Ittis miidhamii ittis cafaqamii galmaan ga'uun kee hin qabumamii. Maka balleessa irratti hojjetanillee kan arraa fi kaleessaa balleessuu hin danda'anii otuma ololanii isaan balleessa. Bakka dhugaan jiru sobaatu heddummaata. Kan seenaa barateet keessaa hubata. Seenaa baratuun waa hundaaf formaata. Seenaa isaa hin beekne hedduudha rakkata. Guyyaan guyyaa kabajamaa kan ebilatti guyyaa kabajamaa guyyaa seenaa qabu kan mataa waliin guyyaa jaallatamaa kan mataa waliin guyyaa jaallan kalee seenaa lafa kaa'anii dhiigaaf lafeen dhaloonni haa wal baruuf dhiigaaf lafeen fincila diddaa gabrummaa kan waliin manaa bahanii shiftaa Somaalee kaayyoof osoo deemanii shiftaa Somaaleetiin karatti walitti dhufan. Muslimni ol bahii kiristaanni gabbahii qoodanii deebisaa jaallanii meeqa furraan dhagahi. Oromoon tokko dhiigni keenyaas tokko kaayyoon keenyaas tokko kan baaneef Oromummaa amantaan addan baanu nu Oromoon gonkumaa. Deebisaan kana tahee achitti jaallan walirratti dhuman. Summii diina keenya irraanfatu dhaloonni seenaan ni yaadatama. Ebila 15 kan jaallan kaleetiin yaadannu. Jabina qabsoo akka daawwititti keessatti of daawwannu. Qabsoo keenya finiinsu wareegamtoota jaallan kalee kan seenaa isaanii siif ibsu. Seenaa irbuu shinniggaa dhaloonni hin dagatu. Tokkoon jaallan dhugaa seenaan yoomuu ni dubbatu. Amantaaf kutaan waliin qoonnu jaallan irraa dhaallee tokkummaa jabeessinee diina keenyaan lolle. 15 guyyaa jaallan kaleetiin yaadatanii guyyaa kaayyoo isaanii galmaan gahuuf itti ciniinnatanii. Guyyaa seena qabeessa riqicha qabsoo Oromoo kanaafan ka'ee walaleessa. 15 guyyaa addaa ta'ee kabajamaa walqooduu injifannee harka wal qabna tokkummaa sabaa dhiigaaf lafeen ijaaranii gargar hin babaanuun shinnigatti wareegamanii. Gootawwan dhugaa warreen heegereef yaadanii du'a sodaaf addan baane boolla tokkotti awwaalamanii. Akka magarsaa barii kan akka irraanaa qajelee yaadanii gootawwan goonni dhalee. Gadaa gammadaa kan akka abboomaa miidhagsan tokkummaa isin ijaartan diinni kamuu hin dhiigu. Akka muuhee abdoo kan akka faafamdooyyoo. Dhugaadhaaf bahanii irratti wareegaman kaayyoo. Kan akka marii galaan kan akka daddachoo
jalaan kan akka daddachoo boruu karatti dhuftullee balaan yaadanii dhugaa kan dhaloota boruu kan akka higgaasuu bantii kan akka daddachoo mul'ataa kan akka falmataa caccabsaa hayyoonni wal gaafatee waliif hubataa gootowwan Oromoo hunda maqaa lakkaa'ee dhaloonni galmaan haa gahatu hanga Rabbiin laaffise keessaa gootowwan Oromoo hunda maqaa lakkaa'ee dhaloonni galmaan haa gahatu hanga Rabbiin laaffise keessaa maqaa isaanii waamee bagaan Oromoo tahee dhalatee bagaan Oromoo tahee dhaladhee jiruu isaanii caalaa kan lammiit jaallatu dhugaaf wareegamtanii lubbuun keessan haa jannatu jaallan qaqqaalii xurree dhaloota dhiigaaf lafeen didiriirsanii gootowwan hayyootaa akka Aadam Saaddoo kan akka Abdullaahi Ganamoo warreen diinatti ta'an yaaddoo kan akka Gadaa Walaabuu kan akka Elemoo Qilxuu kan akka Waaqoo Hayilamaariyaam Gammadaa kan akka Jaarraa Abbaa Gadaa kan akka Tasfaahuun Camadaa akka Taaddasaa Birruu dhiigaaf lafeen barsiisanii diinaaf garaa hin hirru kan akka Huseen Bunee kan akka Jiruu Sheekoo kan akka Kadir Waaqoo kan akka Abishee Garbaa kan akka Hinseenee Hullufee kan akka Huseen Duulaa Ulee kan akka Jaatanii Alii daraaraa bilisummaa godha lubbuu isaanii qaqqaalii kan akka Maammoo Muzammir kan akka Immiruu Ibsaa kan akka Usmaayyoo Muusaa hin badu yoomuu seenaan ni jiraata akka turiin hin faalamne dhalootatu eeggata isaanii daraaraa bilisummaa ta'e lafeen isaanii daandii hin diigamne nuuf ta'e lubbuun wareegaman malee seenaan ni jiraata yoo wal barruu dubbatan kalee turreen isaan taraaran hin diigamtu yoo kana beekuu qaba dhaloonni hunduu kan facaasu kan Oromoof yaadu wal beeknee waliin jiraannaa kan Oromoon kaabaa kibbaa kan bahaa dhihaa hunduu wal jaalannaa amantaa kutaadhaan maaliif wal qoqqoonnaa wareega kaffalanii asiin nu gahanii dagatamuun ta'uu jaallan wareegamanii goota duutiin sodaattu dhalootatumaa baasaa battee urgeessaa dagatamuun ta'uu battee urgeessaa Hankan na dhibu handhuurri biyya keenya maal balleessineeti dhangalaafti dhiiga keenya jenneenumatti gaaffii ta'a sirnichi kan kalee maqaa kichuu harkaan qaqqalee addaan baafnee haa hubannu kanaat firaa kanaat diinaa gurratti haa dhumnu hiree keenya baraan kan gabbaruuf lubbuu biyya keenyaaf malee Oromiyaan tan Oromooti kan hayyuun meeqa itti bu'e galma geessu malee qabsoon karattiin haftu dhiigni hayyuu dhangala'ee riqicha dhugaa ta'e martuu lubbuu qaqqaalii aarsaa godhan biyya Oromiyaan biyya laayyot asin geenye Oromiyaan lubbuu qaqqaalii aarsaa godhan biyya laayyot asin geenye Oromiyaan biyya galatooma jaallan waan dhaggeeffataniif ulfaadha